Shamaa assalamu alaikum hordoftoota maatii chaanaalii kootii akkam jirtu jecha ani nagaadhaa bakkuma jirtanitti akkuma jirtanitti nageenyi qilleensa irra bararee bishaan irraan ce'ee gaara qaxxaamure simbira haa ga'u jechaa har'a immoo deebi'ee dhufeera. Waayinoo jechuu baay'isee baduu baay'isee hin badu jechaan ture bakka haaluma tokko tokkotu mijatuu dide. Jireenyi biyya lafaatuun hin guuttuun beektanii addunyaan sagal jedhanii sagalan san keessaa meeqaffarra akka jiru hin beeknu hin badu jechaan ture deebi'een badaa takkaa biqqa jedhaa. Isinillee nama barbaaddanii nama jajjabeessitanii warrumti jirtanillee laayik sheer sabskiraayib gootanii nama biraa akka goosoo gootanii hamilee bareedan hamilee waan dhufna ture amma ji'a kabajamaa ji'a ramadaanaa keessarra baatii ramadaanaa ji'a kan walitti walii araaramu ofii walii godhu kan rakkatetti gargaaran miskiina dhibamaatti gaafatan ji'a barakaa ji'a rafataa keessa jiru waan ta'eef sumallee quba qabaadhaa jecha rakkataa gargaaru miilaa nyaachisuun nurratti dirqama waajibaa yeroo kaan illee dirqamuma ta'e odoo jiru amma ji'a Kayriin takkittiin dachaansii baay'attu sharrillee hojjette akkasuma waan ta'eef ji'a barakaati kun jechuu barbaade amma mana keessa taa'een isinii waraabaa jira viidiyoo sana yoo wantoota sarpiraayizii qabadheen dhufa jedhe keessa sarpiraayizii hedduu jira moorraa sin baafne amma kaameraa duratti reedii miti waan ta'eef inni turuu danda'a yoo as ba'uun isaan oolu sarpiraayizii hedduu jira sababoota yuutuub irraa badee jedhee kan hojjedhe viidiyoo yeroo darbee keessattis akkasiinis ni dhiyaata sarpiraayiziin baay'ee jira akkasumallee immoo maatii ramadaanaa kanaa wal qabatee wantoota yaada haaraa hedduutu jira yaada haaraan dhiyaadha jedhee ture biizii ta'eeti akka amma ta'e wayii akkatti teettee nu haasofsiiftu akka hin jenne illee asumaan na offolchaa dhiifama jecha xiqqoo qufaan isaa waan na qabeef utaalloo namoota iddoo irratti argaa jira qilleensa natti fakkaataa xiqqoo utaalloon na qabee sababa saniif amma mana keessa jira kun maaltu isinitti mul'ata gaa'isa asiin osoo biyya jala teennee asumaanillee buddeena mul'ata asiinillee maaltu jira ittaallan inni akkasii maal jechuu barbaade haalli jireenyaa kun yeroo hunda akka ati yaaddette sii ta'uu dhabuu danda'a. By the way ani jireenya baay'ee intini jedhu wanta mara akkuma dhufutti dabarsita alhamdulillah waan dhabe jedhee rabbiillee komachuu qabu bargite ta ilma namaan guutamu nama kam sooressa hiyyeessa sun jedhu sooressuma bira dhaqxe yaada isaa minaamina waan barbaadu dhugaa gaafattee fedhii ilma namaan guutamu jala kana ta'eef yoomuyyuu fedhii namaa guutuu hin dandeettu waan ta'eef jireenya kee keessatti wanti ani baradhe tokko jiraatte nama gammachiisuuf jireenya mataa kee jiraadhu nama gammachiisuuf uma takka hin xaarin namni waan siin jedhu jireenya mataa keetti jiraachuu qabda jecha naan jechuu barbaade namni waan siin jedhu hin dhabu jechuudha yoo ati furdatte yaada hin qabu yoo ati qal'atte dhibee qaba akka namni waan siin jedhu akka kee taatee jiraachuu qabda jechuudha. Kanaaf haaluma yerootiin haaluma yeroo waan dhufu mara haaluma isaatiin dabarsuu wayya jecha hara wanni isinitti as ba'u dibaatii tokko maal seetanii wantoota adda addaa sooshaal miidiyaa kanarra deeman innaan laalu yoo gaariilleen akkuma jiru wantoonni fofokkisan wantoonni gaariin ta'an
kan hamilee nama cabsan, duudhaa fi aadaa uummataa kan hin eegne wantoonni fofokkisoon. Kuni yeroo ammaa sooshaal miidiyaan yeroo ammaa mana nama hundaa jira, harka nama hundaa jira. Amma gabbantee asii harka kee jira, bilbilli harka kee jira waan ta'eef fagoo deemuu hin barbaadu akka durii. Waan gaarii illee hojjechuu barbaadde, waan fokkatan illee hojjechuu barbaadde harkuma kee jira jechuudha. Haala kamiin to'achuu dandeenya, itti fayyadamuu qabnaadha malee amma badiifillee tolaafillee harka kee jira wanni maru. Asuma waan hin taane wayii asii yoo amma gadhiifte bakka karaa hin taanetti deemuu dandeetti jechuudha. Kanaafuu sooshaal miidiyaallee akkaataa fayyadama isaa beekuun dirqama. Haala kamiin keessattuu amma waqtii keessa jiru kanatti amma namni guyyaa guutu sooshaal miidiyaa irratti dabarsu, waan hin taane irratti dabarsu, iddoo hin taane irratti dabarsuudha. Ji'a kanas saamachuun dirqama jechaadha. Beekee akka isin caalallee beekee isin gorsuuf otoo hin ta'in hanguma beekurraa hanguma argirraa waan nu mudataa oolurraa walii qooduuf jedheeni malee namoonni caalaa beektanis muuxannoo kanaa qabdanis hedduu akka jirtan hin beeka. Inni kan biraa haala itti fayyadama yeroo waan hin taane irratti gubu amma yeroo ramadaanaa kana irra caalaa masgiidatti dabarsu waan keerii akkas hojjeta. Tokko halkan qama'aa bulee guyyaa guutuu rafaa kan oolu. Jiini ramadaanaa akkas jechuun miti baay'ee dogongortaniirtu warra akkasii. Halkan guutuu qaaxararra bulanii qama'aa bulanii guyyaa guutuu rafa. Hirribaan dabarsuu hin qabdu. Sa'aatii takka seela darbuu hin qabu yeroo ramadaanaa kana keessa. Sa'aatii keeriitti hojjetan. Sa'aatii waan babbareedaa hojjettuudha malee sa'aatii hirribaan dabarsituu miti jiini ramadaanaa jechuu barbaadetti. Akka waliigalaatti yeroo dammaquu qabda yeroo kaan caalaa yeroo ramadaanaa kana ji'a 11 rafaa baate sa'aatii taraawiyaa salaatu yeroo kaan quraanuu adda addaa bakka waan keerii hojjetaa dabarsuu qabda ji'a ramadaanaa. Ji'a takkittii kana viidiyoo biraatiin walitti deebina. Ayinoo xafichaallu badiiraa akka hin bannetti deebi'aa hin jira. Jajjabeessaas illee laayikii sabskiraayib godhe amma namni ilaalaa ta'e. Warroota haaraa bira kana illee sheerii godhaa sabskiraayib laayik. Ittaa nagaa keessa naa jira. Waliikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh.